تفضل. أي أستاذ بقى كانوا ده. أنا قاعد يتم ما شاء الله. أيه. أما هذه إرادة شرعية في إرادة أمم. وما خلقت الجن والإنس بكين خنته أمم. إذا هذا بكرة الدنيا بين Iraadaatu bakka lama qoodama. Iraadaa sharciyyaa fi iraadaa qadariyyaa qabdi jechuudha. Qadariyyaani qadarri gaa waan hojjetamu kana hunda wal gayaa. Qadarri laamma kufrii keessaas jira. Islaamummaa keessaas jira. Diinii hojjechuu keessaas jira. Diinii irraa maquu keessaas jira. Hunda walitti qabata inni. Iraadaan sharciyyaan ammoo gara shari'aatiin wanni dhoorkaadha. Hundi dhoorkaadha. Wanni si eeyyamamu hin jiru jechuudha. Saniifuu wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun shar'an jechuudha. Akkana gara tokko coomsaniif malee jechuudha. Kun iraadaa sharciyyaa jennaan jechuudha. Walaqad dara'anaa lijahannama kathiiran minal jinni wal insiin ammoo qadara keessatti rabbiin warra jahannam seenus beekee jira jechuudha. Warra ibidda seenu san beekee jira. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين جي ربين نبي محمد صلى الله عليه وسلم الردون نما odoo ati hawwitee hawwii cimaa qabaatteewu hin amananii ni beeka jechuudha. Qadara laamma suni gara qadaraatiin sun jechuudha. Hayya Ayyee. barakallahu fiikum جزاكم الله خيرا. Ayyee. Maasha Allah. Gaaffii biraa. Tole gaaffiin biraan jirtu ni eegala barakallahu. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله رسالة تسير العقيدة جتو سجنتا دبرت خيستي أنك غافي شنفات برنة تره أرمه غافي ما شنفا سنرائي قلمي. السؤال الخامس غافي شنفا بما عرفت ربك ربي خي مالين بيكتي من ربك در دور لام ربي كأنيو سنرتم ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه وهو معبودي ليس لي معبود سواه جي أما مهو هيا ربي خيسان هو مالين بيت يوجا أمي الجواب ديبسان عرفته جيتو ربي بيخي بآياته ملتولي دنديتي ساتين wantoota dandeettii isaa irratti jireenya isaa irratti nama qajeelchaniitu jira. Wamakhluuqaatihi uumama isaatiin hin beeka wanta inni uume kanaan jechuudha. Wantoota inni uumee jira wantoonni uumaman kuni yoo gartee wanni uume duuba jiraatte malee hin ta'u jecha. Kanaafuu ayatoota rabbiitii fi makhluuqaata isaa san wantoota inni uume saniin hin beekee. ومن آياته جتون ملتولي دنديتي ربيتي في ملتولي جرين ربي وانتوتنا مقرسيسا الراهية الليل والنهار الليل يجون الكنيفي والنهار جتون قيان هي الكنيفي قيان كن ترتيب ساقبتي كانت جراجون كلهم ملتولي جرين ربيتي والشمس والقمر أدو في جينيني سيجو أديسي ما aduunis maal nutti garse mallattoolee jiraachuu rabbiiti. Mallattoolee dandeettii rabbiiti jechaadha. Isaan kun hundinuu tartiiba qabatanii deemaa jiran jechuudha. Wamin makhluuqaatihi uumama rabbiin uumerraahi assamaawaatu sab'u samiin torbanii fi waman fiihinna wantoonni samii torban keessa jiran jechaadha. Yaada. Samiin torbanii fi wantoonni samii torban keessa jiran malaayikotas tahee akkasumaasis ambiyootas ta'e uumama biraatis tahee jechaadha. Wal araduuna sab'u dachii torbanii fi waman fiihinna wantoonni dachii torban keessa jiranis lafa torban. Amma lafti torba jechu dachiin
خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن جد ربين سمي تربة أومه لفا سماسيس قطم سمي سنيت مثلهن جد يتنزل الأمر بينهن جد جدو إسانيت أمري ربي نبؤها جد سنقفا مما حديث صحيحة لفجرة دچين تربته ورتي يجادا حديث صحيحة من اقتطع شبرا من الأرض ظلما جج لفنماتو كنا نمرته تاكما تكا ظلمت نمني غرتي لفنماتو كسامنا فدته طوقه الله من 7 أراضين لفتو أرضي تربا ربين إستخايا أكا غرتي غا waan namatti gakkaamu laama. Akka calleedhaasitti kasitti rabbiin itti faaya jechuudha. Inni dhaabbataani duuba hoo akkam hanqa yoomitti hattaa guddaa beeynal cibaadi. Hanqa jidduu gabrootaa murteeffamutti jechuuf yoomin kaana miqdaaruu 50,000 sanaa. Kanaafuu lafti torbaa jechuun walii gaditti immoo wal cinaatti miti. Kontinantii torban jennu tanaa miti jechuudha. Ardii Afrikaa, Ameerikaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa tajennu tanaa miti jechuudha. Tuni wal mogga. Suni biyyoota. Kun immoo walii gaditti jechuudha. Xuwwi qahuu min 7 أراضين jechuunu akkasitti gartee gaa lafti tun jalaa gadi citteeti keeysa gadi seenaa riwaayaan jettus jirti lamma. Yuqsafu bihiidha. Isaanii gadi kutamti. Lafti jalaa cittee akkasitti itti kaayamti jechaadha. Waman fiihinna wantoonni lafa torban kana keeysa jiran. Amma irra lafaa kanaa warreen jiran kunis fiihinna uma jedhaman. Eegaa fi jechuun amma keeysa gasseenuu qofaame gubbaarra deemuunis lafti ifiifuu qabiyye lafuma keeysaa ummaasiis ni jira uumamni rabbi wanti rabbiin uume. Albuudotaa fi wantoota garagaraa kanaa gadis jira waan rabbi malee nuti hin beeyne hedduu jira. Wamaa beeynahumaa wanni jidduu isaan lamaaniitis jechuudha. Samii fi lafa tana jidduu wanti jiran jechuudha. Waddaliilu ragaan sanii qawluhu ta'aalaa jecha rabbi ol ta'eeti jemma. Wamin aayaatihi mallattoolee jiraachuu rabbiitii fi mallattoolee dandeettii rabbi irraahi alleylu wannahaaru halkanii fi guyyaan. والشمس والقمر يجون بيفتو في جيني لا تسجدوا للشمس يجون أدوف سجودنا ولا للقمر يجون جافس سجودنا واسجدوا لله رب سجودا الذي خلقهن رب سنو خيسان كان أوم جيتشو ربي إسان كان أوم سجودا إن كنتم إياه تعبدوا يو خيس مكوفا قبرتن تاتا جيلام تنفوخ لام ومن آيات الليل والنار والشمس والقمر جيتشو واسجدوا لله الذي خلقه النجم ماسيس الله إسان سن أومه جيتشو واسجدوا لله جيتشو دمالي واسجدوا الله جيتشو واسجدوا لله الذي خلقهن أيوة إن كنتم إياه تعبدون يوخا اسمه قفا قبرتن تاتا سورة فصلت لامخون deebisaan keenya kana ta'a jechuudha. Rabbii san maaliin beektee gaafii jettu deebisaan kana ta'a jechuudha. Ayatoota isaatii fi makluuqaata isaatiin hin beekne. As-su'aalu saadisu gaafiin jahaffaa ayna Allahu eega gartee gaa rabbi mallattoolee fi uumama isaa saniin beeyte jiraachuu rabbii lafa keeysee jirta. Ayna Allahu duuba Allahni sun eeysa jira jechaadha. Aljawaab deebisaan gaafiidha. Fi samaa'i jechuun samii ol jira jechuudha. Fi samaa'i fiin tuni ma'anaa alaadhaati jechuudha. Harfi jarriirraa bakka ni buuti. Kuni beekama. La'usallibannakum fi juzuu'in nakhli. Ilaa rabbiin akkas jedhe Fir'oonni kana jedhee saharaa saasaniin warreen siirii hojjetan. Kan Muusaadhatti fidatee Muusaa dura dhaabbatan saniin akkas jee la'usallibannakum isiniin fannisa fi juzuu'in nakhli jechuun alaa juzuu'in nakhli jechuu saniifuu fi samaa'i jechuun
samii ol jira jechaadha. Mustawin jechuun ol tahaadha alal arshi arshii irratti ol ta'ee jira. Istiwaa yaliiqu bijalaalii jamma. Ol tahina guddina isaatiin malu. San ol ta'e akka ol tahina makluuqaa kana odoo hin taane jechuudha. Ol tahuun rabbii beekamaa. Ar-Rahmaanu ala arshi istawaa jedhee rabbiin nutti hime laamu. Quraana keessatti bakka torbatti hime Rahmaan arshii irratti ol ta'ee jedhe. Kanaafuu al-istiwaa'u macluumuun istiwaa'ni beekama. Wal kayfu majhuulun ammoo akkaataa wallaalama. Akkamitti ol ta'e waan jiru nutti hin himamne jalachi hin deemnu jechuudha. Ol ta'uu rabbi immoo akkuma inni nutti hime sanitti furanna. Arshii irratti ol tahaadhaa jenna jechuudha. As-su'aalu saabicu gaafiin torbaffaadhaa maddaliilu jedha. Maalimee ragaa min al-Qur'aani qur'aanarraa alaa anna Allah subhaanahu fi samaa Allahni samii ol jiraachuu irratti ragaan maalii qur'aana keessatti jechaadha qur'aanarraa amma. Wahuwa alal arshii jechuun maasiis. Fi samaa jechuun samii ol. Wahuwa alal arshii jechuun arshii irratti ol ta'uu kana ragaatti qabnu maaltu jira. Aljawaab deebisaa gaafii tanaa addaliilu annahu fi samaa'i qawluhu ta'aalaa jecha rabbii ol ta'eeti. Rabbiin samii ol jiraachuu irratti. A'amintum man fi samaa'i je'ilaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratul mulkii keessatti. A'amintum jechuun sa'isin ifirraa amantanii man fi samaa'i isa samii olisan maniintum maanaa alladhiiti. Man ismun mawsuulun bimaanaa alladhii jenna jechuudha. Nama jenneen eeku rabbiin naman jaamu. Alladhii jenna jechuun maanaa alladhiiti. A'amintum jechuunsa isin ni amantanii man fi samaa'i jechuun isa samii ol jiru san. Ni amantanii balaa isinitti buusuu san jechuudha. Falaa ya'manu makra Allaahi illa al-qawmul khaasiruun jedha. Egaa rabbittuma amanta malee makrii isaan amantu tooftaa inni sitti baasu amanuu hin dandeessu jechuudha. Falaa ya'manu makra Allaahi illa al-qawmul khaasiruun. Ummata khasaare malee makrii rabbii namni amanu hin jiru. Amma isinis duuba ni amantanii an yaqsifa bikumul arda jee. Lafa tana isin jalaa gadi kutuu ni amantanii. Waddaliilu maasis ragaan alaa annahu alal arshiyye. Allahni arshii gubbaa jiraachuu irratti qawluhu ta'aalaa jecha rabbii ol ta'eeti. Ar-Rahmaanu Rahmaan inni rahmata bal'aa qabu sun alal arshii irratti istawaa ol tahe istiwaa yaliiqu bijalaalii jechuumma. Ol tahina guddina isaatiin malu san ol tahe jechaadha. Kanaa jira fi sab'ati mawaadi'a bakka torba jira mawannuhum min kitaabihi quraana isaarraa quraana rabbiirraa bakka torba jira inni kana jiru jechaadha. Kanaafuu ragaanii Ar-Rahmaanu ala arshi istawaa isa quraana keessatti bakka torbatti jedhamu sani jechuudha. As-su'aalu thaaminu gaafiin saddeeteffaa maa ma'anaa istawaa hiiknummaan istawaa jechuutu maalime. Aljawaab deebisaa gaafii tanaa alaa ol tahe wartafaa jechuun ol tahe jechuun ol fuudhame ol tahe wasacida jechuun ol bahe wastaqarra jechuun sabate jechaadha. Jiraate achi jira jechuun ma inni. Amma gaa bakka kanatti Ar-Rahmaanu ala arshi istawaa jettanii siin jetti laa warri nama burjaajeessuu barbaadu Nabiyyallaa Ibraahiim. فقال إني مهاجر إلى ربي جئ إني مهاجر إلى ربي وقا كسيدوب إني أرشي ألبانا مو إيسا بانا فاسين جالام تقول جاجي سوار باديتي ورم إني مهاجر إلى ربي خانتاك حديثا ما سيسي وأن كانت هجرته إلى الله ورسوله حديث جوسنا ماس هجرته إلى الله جئ لما دوبا الله تجري يجو في كس جئه kuni waan rabbii fi ergamaan barbaadan jechuudha. Egaa bakka gartee gaa diin kana isaanii diin rabbii san bakkatti babal'ifatu sanitti godaanuu namni niyyaan isaa ta'e jechuudha. Inni muhaajiru ilaa rabbii jechuunis ammaasiis gara rabbiin kiyya gartee deemuu kiyya fedhe san kara saniin godaanaa jechuudha malee
كسيمتي جالا وهو معكم أينما كنتم بك إسن جرتن هندتو إسن ولين جراج ربي بكانوا تجر هندتن ولين جرا مالي نمو بكم سساتين إن الله قد أحاط بكل شيء علما ربي وان داو بكم سامر سيجرا أما بكم سساتين يجو معيان تني معيا عامة معيان خاصان سجرتي جالا والله مع المحسنين والله مع الصابرين أما وقاجو تم معيا خاصة أيجو ورين أبسني ولين جرا تم سساتين غرغار سساتين akka silaama saniifuu arrahmaan arshii istawaadham rahmaan arshii irratti ol ta'ee istiwaa yaliiqu biyya laalii jenna maasha Allah alaa jechuun ol ta'e wartafaa ol ta'ee wasa'ida jechuun ol ba'ee wastaqarra jechuun jiraati arshii ol saniifuu laa amma rabbiini wahuwal aliyyu jechuun inni ol tahaadha waan hundaa olii bara rabbiin egaa makhluuqaa walitti makatee makhluuqaa wajji jira jechuu miti. Saniifuu inni gartee uumama isaa kana olii jechuu. Amma duuba arshiin tun makhluuqaa maaliif gartee egaa arshii tana qofa irratti hambiftanii istawaan sun istawlaa jennee hiiknaa jetti maa warri loojikiin deemtu gaa hin ta'u sun namummaan akkasitti hiikee hin jiru. Laamattiitti dabalanii balleeysa namu. Mootummaan isaa achillee geessee وهو القاهر جئee جانا ملايسان قهري سني انجفنو سني مليه أكان هجوني الرحمن الرحيم تواني يو استولار أنك هي خنته قام إسا ولي ولولو خان إني انجفته چرت أولته جراك أبته جراك جيچو خناو بركون أيوة ما شاء الله درسين تيني تنا فكاتي عقيدة تيني عقيدة سرئي warra aqiidaa gartee salaftoota akkuma salaftoonni fahaman sanitti ragaalee jiran quraanaa fi hadiisa irraayis warra fahaman akkasi rabbi nu haa godhu arraaf asumatti dhaabbanna allahumma allimna ilman yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya arhamar rahimin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على